gammachuu isin amma seenaa keessanii massanii caqasaa ani immoo obboleettiin qabu jechuun obboleeyyan dhiiraa bichaan qaba kaza dammoo deebi'ee wayitii baradhu tokko kolooba yeroo takka ganda keessan dalaqanii jiran jeeqa achuma bakka aga asteetu seenaan jaanii bakka maazariin tun beetana dalaysiiste an dalagaan jaalladhu tumte na dalaysiiste maazariin jeen tana deette tumte na dalaysiiste marqa hunda wayite narra cabsite beeti Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akan jirtan kabajamtoota fi hordoftoota keenyaa jirtu baganuu jiraatanii deebinee dhufnee jirra namarraa sadi taanee dhufnee jirra salaamota gaafadha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtu isin jecha akkasuma wadamantii waliin shama argamuun isin jecha nagaa qabnaa kun deebinee tiniin isin dhufnee tiniin jirra akkuma argitanitti keessummaa addisii qabanii maxxaanee jirra maxxaanee akkam jirtu kabajamtoota fi hordoftoota keenya jirtu walitti deebineerra karaa nagaan ciqaacii takka hin qabne akkuma argitanii kun beezaan biratti argitanii beezaan dhuftee hin jirti saba tumamnee illee nutumtee jirti haa ta'u dhifama gaafachuudhaaf garuu nurra aante jalqaba dhifama sin gaafadheera osoo kaameraa biratti sirriidhaa fixannee jirra nuti araaramneerra kana booddee tokkummaadhaan jaalalaadhaan walitti qabna. Qaralee jechuun waa sila waa walitti qabna moo ka waliin nyaannu ka waliin dhugnu haa ta'u akkuma san hin jiraani. Namni martuu sheexaan nu jidduu seenee waliin mufanne malee hammeenya biraa waliif hin qabnu jechuudha. Deebineetiniin kunoo nama sadi taanee dhufnee jirra waan babbareedduu chaalenjii garaagaraa qabannee isin dhufnaa. Beezaayyee xiyyaa dhiifama isin kennee jira kaameraa boodatti illee. Eeyyeen isin naaf dhistanitti waan ta'eef galatooma. Hordoftoota keessan hundaaf immoo tuyyuu maaliif sa'aadatan akkas jibbaa turte maaliif ollolaa turtanii warra naan jettan immoo tuyyuu gamanumaan isinillee naaf dhiisaa isaan wajjin araarameera. Kanaaf galatooma jechuun barbaada. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya akkuma argitanii sirriidhaa waa hedduu turanii kana miti wanti isaan jiran jechuudha. Hordoftoota kabajamtoota keenya bakka inni jira mitiiree namni sababa kan kee beesaa keenya roosaa dhanta akkanaa nu jedhanii nu arrabsaa turanii saadii keenya waa'ee akkam taata warri gaafa sana akkasitti dibbeetumaa turtanii amma dachii taphu nuti bakka takka waliin finnu aslaan warri yuutuubii kanarraa jafeenillee wallollee waan barbaanillee wal goone nuti walii bakka wal finnu hin jiru dalagaa takka qabna hojii takka qabna waliin jiraanna waliin nyaanna waliin dhuyna jechuudha kanaafuu hordoftoota akka kabajamtoota keenyaa warri ariifatanii waan namaan jettanii warri jarjartanii namni kun akkas jettanii gaarii miti hiree keessan ka boruu ammaatiifillee gaarii miti rabbiin birattillee yookaan nutu sirriidhaa gaafatamuu dandeettanii sigala sirriidhaa mana nu dilitee nama baadhiqaa jiru tumamuu kiyyaa eegaa jiru garuu baay'ee beesaa namiti tumamuu amma yeroo wal biraan argu yoo wal dabaddaban jedhanii irraa kaasanii maal jedhanii eegaa jiru garuu sammuuwwan akkas yaaduu waan hin qabaanneef tokkummaadhaan jiraachuun nuuf wayyaa. Oromoon immoo yeroo tokko ta'uu wayyaa miti yeroo faffacaanu gandummaadhaan ilaalcha garaagaraadhaan yeroo qoqqoodannu gara fuulduraaf tarkaanfachuu hin dandeenyu. Yeroo tokko taanu yeroo araaramnu garuu mootuyyuu Oromiyaan bal'oodha akka barbaanne jaalalaan jiraachuu dandeenya jechuudha. Jaalalaanii tokko taanee amantii tokko taan jennee akkuma beezaan jettutti jechuudha. Oromoon tokko dhiinii kenna tokko wanni marti nu tokko jechuudha gandaa fi warri aslan gandummaadhaan maal jedhanii wal qoodanii nuti waan akka keessa hin jirru. Alhamdulillah rabbil alamin kunoo deebinee maxxaanee jirra. Maxxaneen kun maalidha? Birritti sooqitti itti guutuun fadhee dhiisira gandaa sooqitti gandaa fudhadhee illallah warra duraanii ilaala. Akkoo manooyyee waatti naa laabataaf guutuun fadhee Oromoottiyyaa. Akkasii jalaan jijjiirree kiyyaaf kaisii tokko jedhaa kaisii bakka wayitiin citee booda kiyya jettee fudhattee milika ta'uu waan yaadachisnee dhugaa duraan ummaan keenya jechuudha. Anaaf obboleetti kiyyaa dhadhaa dibannaa baadiyyaatti beektaa akka magaalaa ammaa miti. Sharbii gugurraachaa nu bittee dhufe. Naaka waliin lollee abidda dhancaa fi sharreetti gubdee. Kan sistarii jechuudha. Kan koo gubdee malee kan sistarii fayyumaa. Gaafa kan koo badu kan ishee fuudhee abidda aangumee ni dhadha. Kaisiitu bakka seenaa masa dhugaati dhugaa. Wallaahi laazim dhugaadha. Jira wanta akkasii baay'ee jira seenaa baay'ee dabarsinee turre ijoollummaa keenya. Sistariin iyyuu gamanuma hin laalti jedhee yaada. Sisterii lan eeyyeen jirta miti amma muujuu jirti isheen yaa abbaa wanaa godhatte moo maashaallah tabarakallah እና ቪዲዮ ከነጋ ፈይዳንቲ ኮልፊቲ አማይ ቪዲዮ ካስዋኑ ቪዲዮ ከነላሊ ኮልፊቲ ስለደሞ ተከሰሰን ሞ በጣም ትጅራ ቤቴ አማን አኒ ሺን ብቻ ከይሲን ራሙርቴ እቲ ገባስተርቲ ኪየሂን ገባበኔ ከናፍ ኒ ቤከባ ይጭ ሸነጋ አራየ ጊዜ መረ በሩምሳ ደብኑ
akka tasaa siistariitti feetti yafaa yoo mana barumsaati irraa haftu iskaar biyyuu haa ta'u gurdii yeroo san gurdii kana faashinaa beekte gurdii kana uffannee deemna gurdii haa ta'u guyyaa si mana barumsaati irraa haftu jalaa dhoowwisi si ala bobaa ila kaadhee mee garas ba'ee uffadhee kiyyasan yookaan shookaa jala bakka moo'itti awwaalee biraa deemu gizee galu jijjiiradhee gaisii sana sila kaadhee. Ani amma dhugaa marqa godha jedhee wallaahi lazim dhuguma arbeessa marqaan godha jedhee marqa ijoollee naa godha jettee deemte bakka ati godha waan takka illee hin beeku hayyee jedheetiniin ni godha jedheetiniin osuma marqa kana godhu olii gad deemaa olee guyyaa galee wayitee marqa kana godhu isin gabaa galte marqa kana harceen qixxee keessa jirti oyitee keessa hinuun tuqamu kaza ijoolleen tiya marqa kana nyaatti jettee barri maduratti oyitee wajjin basha goote ergasaniidha kaza kolowatti akka ta'e caqasika namni kun wanni qabaa shinti beetti deemanii fincaananii miti ama bakka fincaanii kan bakka ciqaaciqii dhiiseetu maan marga akkana kana jira beete asii yuunifoormii dubaroorranne akkasitti taa'ee asumaan diriirfadhee akkuma nama wanta kan dalaganitti shinti beeti osoo ella akkasii fincaa'ee akkasii fincaa'ee gara gara wallaahi nama ajaa'ibaa guyyaa tokko teenyee haasofna guyyaa tokko teenyee haasofna kanaafuu baay'ee itti bohaartanii baay'ee qalbii keenya kana jaallattan jennee yaadna kanaafuu maal jettanii mee warra hordoftoonni keenyallee seenaa akka keenya qabu be qabu baay'ee isaanii ijoollummaa isaanii yeroo barumsaa iskuulii elementarii fa'aa baratan seenaa garaagaraa qabu. Seenaa garaagaraa ammoo namni hin qabne jiru wallahi. Inuma yaadatanii isaan kan ofillee hin kolfu jedhee yaada. Kanaaf maa akka itti kolfitanii sammuun teessan itti bohaartu abdii hin qabna jennee yaadna. Kanaafuu warri akkas nuun jettan nuti walitti deebinee tokko taa'ee jirra. Kara hundattuu abbaa feene wajji yoo wallollee isin galata hin dhabina nama hin arrabsina nama waa jechuuf hin ariifatina. Kanaafuu nuti addaan hin baanu waan barbaadanne isin amma isin hin beeknu kabadee gubattanii kabadee aartanii nuti tokkuma deemnee walumatti deebine namni hundinuu Sayidoollee yaadee tura beektaa akkasitti baay'ee yaadee ramadaana wajjin yaa rabbi anta rabbi dubartiidhaan Sayidoo masaan lamaan maratanii jiran Sayidoo sirraa maraattee uummanni kun takkatti keessaa jechuun dhiisnee baramma dhiisnee jira akka obboleessa kanatti isin hojii waliin qabanii hojii waliin dalaganii kasaan ammoo akka obboleetti isaatti ni jaalladha zamuni kana birrii hate naan jaansan milee lama saniif na naannessaa jedhanii guyyaa wayii qabamuun kiyyan oola ugaa nan gaafadhaa siidhisa inshallah rabbi maan jechuun jaartii isaatii wayii godheef malee waan biraatiin illee miti kanaaf እና hordoftoota fi kabajamtoota keenya viidiyoo kanammoo ilaaltanii maaliif dabartu kan ilaalu 50 60 garuu subscribe maaliif hin gootani subscribe ma gootani osoo dabartan viidiyoo babbareedaa ajaa'iba ammoo guyyaa guyyaadhaan isin gadhisna miti qabannee dhufnee jechuudha waan babbareedduu isin nuti nu jajjabeessu isin jalaan darbuu be guyyaa guyyaadhaan kan gadhisnu isaan biraaga garuu subscribe gochuun rakkoon hin qabu wal guddisnee wal cinaa dhaabbannee numatti wal qabaa nama biraa hin qabnu nu cinaa dhaabbadaa nu guddisaa isin jenna garuu wallahi Oromoo nama guddistu subscribe godhan gochuudhaan godhanii osoo saba biraa taate yoo subscribe kun meeqarra jira afaan amaariffaatiin chaanaalii jalqabaa yeroo namaaf hin hojjedhu YouTube afaan amaariffaatiin yeroo hojjennu waggaasuma 2030 fa'aa guuta. Sobaa miti garuu dhugaa warruma ilaalaa jiran iyyuu hubachuu danda'u. Gaafa afaan Oromootiin hojjettu kan laalu uummanni baay'eedha garuu namni subscribe godhu hin jiru. Maaliif akka ta'e hin beeku wallahi laazim. Ni jiru bara madaana kana keessa. Wal guddisuu jaalatanii wal haamachuu wal waanyuu wal arrabsuu bakka wal qeequu wal cabsuu walii galatti akkasuma ta'u waliin qaban ergitee akkasitti akkas barbaadee Oromoo jechuudha. Garuu hordoftoonni keenya kana booddee subscribe gochuudhaan akka nu bira dhaabbatan abdiin qaba. Subscribe waan babbareedduu qabannee isinii dhufnuuf subscribe godhuu sheerii godhuu nu jajjabeessuu komentii jala waan babbareedduu nu barre yoo na arrabsitanii rakkoon qabu warra keessan hin fudhannu. Namni nama arrabsu waan gaarii nama yaadaayu. Yoo si arrabni keessan nu jajjabeessa. Arrabsan malee guddatan dhugaa amma bakka guddaan keessan dareedu jechuudha. King Rosie King guyyaa guyyaan si jedhan kufaa deemu. Kufaa dhugaa keessa. Yoo si arrabsan qaawwii ilaalanii dadhabina kee fa'aa yoo si himan irra cimtee dalagda waan ta'eef jajjabaataniitiin hin deeman jechuudha dhugaa keetimmaa sun sirrii ta'e kanaaf hortoo kabajamtoota keenya akkana irra jira. Warra arrabsanillee nu jaallatu beektaa? Nu jaallatu. Garuu nu arrabsan malee nu laaltan waan wayyoo. Ilaalanii warra biran taranii. Waan isaan diddas nama jahin jechuudha. Fi nama arrabsanii fi nama laalan. Amma galata waa dhugaa rabbi. I love you so much my libbe. My bikre. No English. No more English. We can speak perfectly English. Bakka afaan Oromootiin isin jaallanna isin kabajna onneetiin hin irraanii. Isin jennaan jajjabeessan jiraadha. Okay, አትንግሊዝ ፋና ሶፍት ምቲ አተሮሚ ፋና ሶፍት በጣም እንወዳችኋለን።
በጣም እኔ ወዳቻለሁ ከልቤ በላይ እናንተ ፈቅራለሁ so much ለሎቹ ሶ ማች በቃ እንግዲህ Hedduu takka isin jaalanna isin kabanya mata keenya gubbaa jirtan yoomiyyuu jechuudha. baay'ee isin jaallanna subscribe gochuun dagatina kuma shantama ji'a Ramadaanan chaanaaliin kun kuma shantama galee keekii murraa jechuudha surprise adda qopheessina ana surprise godha wasala anatu anaaf sif godha ayyi Godanya lamaan qaba amma duraan takka lama qaba amma. chaanaaliin kun dachaan guddachuu qaba amma guddachuu qaba ayyin tokkummaan baay'annee guyyaa guyyaadhaan viidiyoo waan hojjennu yoo guddatee immoo ijoollee fuudhuuf Akkasitti kabajamtootaa fi hordoftoota keenyaa waan nu dhageeffattanii waan dhageeffatanii galatoomuu baay'ee isin jaalanna baay'ee isin kabajna waan dhageeffataniif guddaa takka nuuf galatoomaa waan nuti fidanii guddaa takka nuuf galatoomaa nu jaalataniif guddaa takka nuuf galatoomaa hanga Viidiyoo biraatti walitti deemuutti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bye bye. bye